السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كما جمتوتا في دواتوني چاينا لا ويب جلت ارغمتون هندي كيسانو بغا جراتني اكم نغا فيا كيساني الركا مالين نفتي يچو كيساني اولو الرغانا في غويا غدادي هدون اتغدا يچو غويا كراكنا مالف جناني فيديو لي ورابو هندفني حالما gartee keessa jiru maal keessa akka jiru kabajamtoota fi daawwattoota kiyya gurra isin buusa jedheetin dhufe malee amma anas ta'ee haati warra kiyya hedduu gadda guddaa keessa jirra jechuudha. Akkuma beekamu asiin dura akkuma chaayinaala kiyya irratti viidiyoo adda addaa isin waraabaa turretti mucaan kiyya garteetiin mucaa Abdulaziz ka jedhamuun beeytanii Samiiraan nu yala fudhatteetiin bosonatti galtee magaalaa kana alatti galtee mucaa daa'ima barumsarra jiru itti taphachaa akkasiin turte viidiyoo isinii marreetiin isinii gadhiisaa turre. Dhiyeenna keessattis ammoo sadarkaan isiin kaleessa mucaa kiyya fuutee fi jaaladheetiin fuudhee jaarsummaaf barbaada jetteetiin mucaasa fudhatte jechuudha. Amma mucaasan dhimma irraa fixattee jennaaniin bosonatti gaxariite jechuudha. Bakka ilmoon namaa hin jirre waa takka hin jirre dargaggeessa biraa fidatteetiin mucaa kiyya haala hamaa keessan har'a sin fedhu narraa deem kaleessi fedhaa ture har'a ammoo sin fedhu jetteetiin mucaa shaaratti narraa gaxariite wayita garteetiin mucaa arii jettee isin chaayinaala dhiyoo kanallee waraabdu sanillee an dhugaan seene akkuma jette san Samiiraan dargaggeessa agarteetiin ijoollee madirra isaa har'allee sobdeetiin itti fakkeessuudhaan mucaa kiyya fuuteetiin shaaratti baaftee mucaan eega shaaratti baheen boodatti karaa manatti deebi'uu hin qabu bakka dhaquu hin qabu kaleessa warra haadhaaf abbaan kiyya na kadhatan anatu dide har'a eessatti gala bakka itti galuu hin qabu kalee harka abbaa kiyyaa darbe haadhatiyyaa darbe namoota agartee hiriyoota itti yoogga'e isaan manatti dhufanii na kadhatan viidiyoo waraabanii gannaa dhiisan hunda osoo argu jaalala isiitiif jecha kijiba isiin na kijibdeef jecha isii biratti hafeetiin as jedhe mana isii kana wajjin turre jechuudha. Akka gartee jaarsa jaartitti waliin jiraachaa turan. Har'a ammoo wanni sun hunduu dhabamtee jaalalli sunillee dhabamee wanni hunduu xumuramee jenna. Har'a ilmoo kiyya kaleessa shaaratti gadaree deemu warra keessatti gali jettuun viidiyoo akiraa agartanii jirtan jechuudha. Akkuma jette san fuutee shaaratti ariitee mucaan sammuun tuqamee bakka itti galuu hin qabu. Haadhaaf abbaan kiyya kaleessa ho'itana kadhatan. Natu dide isinuun fedhu jedheeni isii jala gore barumsa kiyyallee sababa isiitiin dhabe ka jedhuun mucaan kiyya sammuun tuqamte ta'e dawaa nyaachifte ta'e siirii itti goote ta'e waan isiin itti goote hin beeku. Mee sadarkaa mucaan sun keessa jiru kabajamtootaaf daawwattoota kiyya mee walumaan laalla har'a haasa'uus hin danda'u hedduu na dhukkuba jechuudha. Akka yeroo viidiyoo san argeeti hagammaatitti nyaataa dhugaatiin dhugu mataan kun na garagale bakka barbaadu hin beeku magaalaa keessa hin jirtu odeeffannoon hin jiru akkanatti ofirraa taa'utti jirra. Mee walitti ilaallee walitti dachaana mee ilaalaa sadarkaa mucaa kaleessa waan inni haasa'ullee quba qabdan viidiyoo isin martee gadhiiftellee ni agartan kaan isinii gadhiisellee quba qabdan. Mee sadarkaa irra ilmi kiyya Abdulaziz ija fayyaa miila fayyaa harka fayyaa sammuu fayyaa manaa bahee har'a sadarkaa Samiiraan ilmootiyya goote mee wal ilaallee wal dachaana. Maal boqessan? Yookiin biyyatti galii? Koi ada aku riz kai wai. Ai, me kalabati se me na sisi. Kalabati me? Ana bude. Bayang kap. Amane ni jar kan magadi. Jana ni jadi. Wai. Abu yugu ya sana. Ai. Abi bi. Ama wanda na kuni me. Wanda na basu. Koi lain tu banda.
Hindi ubbati fuudhanii hin dubbataa dhaggeeffadhu. Tiyaatun fudhootun mannaan jette gaafa duraanii manaan abaaftee si barsiisanaan jettee nisin fuudhanaan jetteeti barumsa kajilee si barsiisanaan jettee umaan hangoone ammoo abbaa kiyya dahaba maali jala fudhateeti an ammoo akka mubasana gooteeti gisee anarraa fudhatte deemtee abbaa kiyyaan maallaqa isii fudhattee masaraa isiitiin daa'ima isii guutuu fudhattee galteen an ammoo mannaan jette maallaqa takka sin kennu barumsa isin barsiisu marana naariite mee amma haya abbaan kiyya galii naan jedhe durani beektaa achiniin galuun jedheen isiin jaaladha reebii naan jedhe nin dide amma mee akka mataa keetitti mataa kana ce'ee akka goote amma akka mataa keetitti akkamitti galtee abbaa keetiin abbaa na galchiisattan kan mana mindaletti maraas buute. Dhaggeeffadhu. Maasuu baasan. Aboonni silaa maali kadhuma. Hai. Waduh bawa yang mana tu? Kanas mugurba Samira marache. Anak kan boleh marache, terlalu kalau pusing asa. Akan boleh marache. Mana bahkan itu. Sawai ini sama macam marache itu yang ni. Kali dah. Awal ini tempat ini siapa? Kuno akkana jedhu kuno Samiraan Abdulaziizin sadarkaa kana geessite jechuudha. Akkuma isin amma asirratti agartan kan akkuma isin laaltan kan iyyaaloo bittee magaalaadha fiddee jechuudha. Mucaa fayyaa qabu manaa baaftee eega dhimma irraa fixatte mucaa rakkatee gara deemu dhabee manatti deebi'ee jennaan koottan irraa baasa. Humnaan irraa baasaa jedhe iyyaaloon quuftuun dhuftee ilmoo fayyaa hin qabne kan inni nuuf hin beekne har'allee ulaa isii keessatti mana isii keessatti nama ijoollee fiddee tumsiisu jirti. Inumaa bar deemii warra keessanitti gali. Maan namni muqaabalaa namarraa fuudhe kontiraata fuute kaleessallee wanni siin jenne galchiidha ilmoo sadarkaa keetii miti galchiidha har'allee galchii siin jenne har'a immoo sadarkaa inumaayyuu waan ajaa'ibaati wanni isin haasa'u ani isin fedhu har'a isin fedhu kaleessi fedhee si fide har'a isin fedhu ilmoo sadarkaa kana bifa kana jiru akka haala kana keessa inni jiru ani hin barbaadu jette Samiiraan. Kalee maa barbaaddee fudhatte har'a maa jibbite bar inni mucaa fayyaa qaba har'allee kaleellee fayyaa qaba namni fayyaa dhooggesii namni siiriitti godhesii namni mucaa daa'ima dawaa nyaachisesii wallaahi billaahi Samiira cadhisu kooti miti yoo silaa du'ee asiin bade akkana qabe kanatti yoo kaasiin kutu taate anuu kute. Obboleeyyantu jira ani biyya alaa haa jiraadhu malee biyya hambaa keessa haa jiraadhu malee ni qaban warra gumaa isaa dhiiga isaa baasa. Wallaahi osoo rabbiin anumaaf si wal nu haa agarsiisu silaa rabbiilleen gara kee godhe ilmoo ani itti faajee sadarkaa kanaan gahe haqa kiyya jechuudha gama kee goreetiin akka ani sin agarre si dhoyse jechuudha. Insha Allah yoo rabbiin jedhe rabbi garuu dharte haa guddattee tulluu gaaraallee fakkaattu guyyaa tokko hayxi ba'uun hin ooltu. Goojjoon jedhan goojjoon gogaa waraabessaatiin ijaaran hogguu waraabessu yuusu diigamtii jedhan. Goojjoon ati gaafsan ijaarti sun har'a yoo rabbi irraa taate akka yeroo waraabessu yuuse goojjoon diigamtu sun diigamuuf teetti. Siin ilmoo kiyya dawaa nyaachisee akkana isa godhe kun ana ammoo waan inni si gochuuf taa'u rabbummaan guyyaa isa wal nu haa agarsiisu. Hin dubbadhu har'a dhaadachuunis waan qabu hedduu waliin dhaadachaa ture.
wadduu waliin waa jechaa ture. Akkasii qofaa miti fakkaatan akka keeti sirraa baratu yoo isin godhin anuu namaa miti. Isa qofaa miti anuu sadarkaa biraa keessa jiru jechuudha namni ilmoo dhale. Rabbiin si citaan deemu anaa ibiddaan deemu rabbi walitti nu haafitu. Yoo ani gubees hin dabarsin nagarta. Kanaaf kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya ana qofaa miti. Haati isa dhaltees dhukkubsattee Musayfaa finne Musayfa irraa galleeni kun amma mana ciisu jirti. Wanni sadarkaa kana hunda nu godhe dadhabbii humnaan isirraa fudhachuu dadhabneeti miti. Isii tana walaa mootummaa miti walaa namaa miti nama ittiin barbaadu waan anaa miti haati isa dhalte takkittiin irraa fudhachuu dandeetu. Maali jennaan biyyi namaatuni namni jedhan biyya ofii keessatti bareedu biyya namaa keessatti mar'ataa jedhan akka sa'a. San taaneeti rakkanne. Magaalaan keessa jiru magaalaa guddoodha. Bakka feeta dhokatti. Har'a yoo bakka kanatti himan boru bakka biraa jirti jedhan. Yoo asitti har'a himan akka biyya biraa jirti jedhan. Ilaa gaabsaniiti guyyaa tokko jalaa nama. Argachuu hin dandeenye. Gara ganamaa nu galgalaa fi galgala halkanii guyyaa nu deemu beekti jechuudha. Mee kanaaf akira waan mucaan kun jedhuufi waan ammoo ijoollemmaan ijaalloon isii itti fiddu. Isii sanaan jettu mucaa kana namni sadarkaa kanaan geessii kaleessa situ warra isaanii jalaa baase. Har'a ammoo akkamitti badhe gatta akkamitti shaara gatta. Namni fuu karaan kana jechuudha. Keessattuu akka isiin ammoo karaa isiin itti saayif deen illee hin beeku. Ijoota akka argaan hin beeka. Isiin tunis bira jirtu waliin galan keessummaatti dhuftee mana tokko waliin galtee hin beekne. Isii tana ulaa jalaa bane. Akkam jalaa bante ulaa akkamitti jalaa bante. Jettee mucaa uumaa lubbuutti itti fidaa jirti. Abboo namni sadarkaa mucaa kanaa ga'een siiti. Mucaan bakka fuuteen ganda warra deebisi. Santuu maana yaali jechaa jiran. Mee walumaan dhageenya laala. Abdulaziz Samira maraachisee akkasumas waan gochaa kula kanatti ijoollee itti nimna ammaa teessan akkanattuu maraatti ittiin kun fayyaa dhabdee ciisaa jirti. La. Deemee Samiraa kana deemee ajjeesa. Obboleessa kiyya akkana mootummaa maraachistee moo akkana shaaratti. Ijoollee haati teessan akkanattuu maraataa jirti. Asin dura kanatti fayyaa dhabdee amma kun Musayfaa dhayitee ittiin kun harka tokko hin nafne. Qaamni isii murti cirameetiin akkasitti lafa dhooyte. Konkolaataa jalatti itti nimna. Kabajamtoota fi daawwattoota kiyya haala nu keessa jirru kun hin agartanii haala hamaa keessa jirra jechuudha. Hatta haala agarteetiin maatillee wareeranii ijoolleen daa'imni illee sababa obboleessa isii ofiitiin mana keessaa baay'ee sadarkaa irraa inni kun haala agartee lubbuu tokkorra jiru agartee jennaan ijoollee sammuun tuqame akka isin itti iyyituun agartanii itti garsiisuun barbaanne. Ana dhokadheetiin waan kana agartee isiniif affeeruudhaaf viidiyoo tokko isin garsiisuudhaaf asirratti bahee gadda kiyya isinii qooduudhaaf jechuudha. Akkuma asirra baheetti ijoolleen agarte. Haatillee mana garsiisan ciisaa jirti jechuudha diiwaana keessa. Kanaaf namoonni mucaa kiyya kana agartan namni agartee zajaa ilmoo beeku kun bakka intaloon tun jirtu naa'eera jiraadheef du'ellee ulaa isiisan duratti du'a malee ilmootii akkasitti achitti dhiiseen galu. Ilmoo rakkoon qabu. Haalli isiin kalee irratti dalaydillee rakkoo miti amma naaf. Rakkoon guddaan ilmootii lubbuu baraaru. Kanaaf siiriillee taa itti goote taanaan siiriin isii itti goote irraa hiiku. Dawaallee taanaan mana yaalaa geesseetiin ilmootii yaalachuudha.
namni zajaa ilmoo beeku ilmoo dhaleef jalaa qabu mi'aa ilmoo beeku bakka intaloon tun jirtu naa'eera mucaa kiyya shaaratti agartan taanaan qabaanaa galaanii yoo agartee nama nan beeynullee taate akka isaa san qabdanii agartanii bilbilli kiyya 773 kanaa yoo naa bilbiltan sa'a 24 bilbilli kiyya banaadha mucaa kiyya kootu fudhadhunaa jedha naa himaa dhufeeti fudha kana hundarraa ammoo lakki kanaa miti mucaa kee garreetiin diinagdee itti barbaadna yoo kayyattan taatan waan barbaaddan waan lubbuun teessan isin feete diinagdee maallaqa jechuudha waan isin qabattan isinii kenneetin ilmoo kiyya lubbuu isaa baraaruu waan barbaadu jecha har'aana qofaa miti haatis boru rakkoo biraa keessa seenaa jetti kanaaf diinagdeen haa baddu ilmoo kiyya waan barbaadu jecha ilmoo kiyya mana kiyya deeffachuu barbaada ummanni agarteetiin oduu tana quba qabdanis isiin akkuma aina ari'attee ariitee shaarara jiraatus akkuma jette san ammoo mana agartee dhukkubsataa sammuu dhukkubsate hin galcha jette san yoo ka galchitullee taate man achi keessa illee namni agartee nama qabaate ka jiraatu taate anillee barbaada isinillee na wajjin yaalii naa godha na wajjin dhaabadhaa jechuu barbaada kabajamtootaa fi daawwattoota kiyyaa akka agartee Abdulaziz jiruudhaan miidhamaanu maraatuma kanaanu wal agarrutti viidiyoo biraa waraabee walitti dachaanutti nagaa naa jiraadhaa horaa naa bulaa